Beekadha. ومن ذلك اليوم، guyyaa sanirraa jalqabee namni sun odoo fayyaatti hin deebi'in، انتقل إلى الدار الآخرة، gara biyya akhiraa deema. Biyya sana keessa akeekkadhaa, zikriin taphaa miti. Wanni rasuulli rabbi kuni waan nuti irraa gorfamnu, sababni isaa kana jechuu kiyyaa miti, walaakin waan wal namatti wal fakkaatu wayitu ankar niin kaaree, walaakin sagaruma san keessatti kan inni kun halkanuma san keessatti ittiin bariin. Idan wantoota akkanaa kanarraa eeggatuun barbaachisaadha. Kanaaf zikrii jedhanii seenuun barbaachisa. Ani inni kufnaan na yaamnaa hin dhaqe. Ganama subii salaateetiin nama natti erge, na yaamee akkana akkana naaf astaghfirillah, araarama rabbii kee gaafadhu jee, تب إلى الله. Akkas jechuun kan keessun dogoggora, rabbi siif araaramu, تب إلى الله, gara rabbii keetii toobaa deebi'i, rabbiin siif araaramaan jeeni. فتاب إلى الله. Na biratti gaa araarama rabbii isaa gaafatee toobaa deebi'ee, yaa rabbi na araarami jee, araarama naa kadhullee jee, anillee nama hin dandeetti kadhee fi jama'allee rabbi siif araaramu jennee du'aa godhaafii turre. Yeroo hanga tokko booda akiraa deemee gaggeessine jechaadha. Idan tartiiba qaba namni muslimaa, mana sagaraa akkatti seenuu qabaa, akkatti bahuu qabaa. Egaa walumaa galatti namni yoo fincaan irraa eeggatuu baate adaaba qabrii waan jedhamuuf saaxilama. Adaaba qabriitti amanuun من الإيمان بالغيب. Odoo akka gaariitti if eeggattuutu nabiin rabbi عليه الصلاة والسلام du'aa'ii kana yeroo hunda kan kadhatu ture jechuun. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المسيح الدجال ومن فتنة المحيا والممات. يا ربي ani siin tikfama عذاب جهنم irraa. Du'aa'ii kana jamaarraa qabadha. Akkuma hogguu sagaraa seentu du'aa hin jiru, yeroo hundaa'u du'aa'ii kana kadhadha. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. يا ربي أنا عذاب جهنم irraa siin tikfama. يا ربي na baraari. Amma wanni asii galu jarjarru immaa nafsiyyaadha wa immaa dalagata. Akkuma gartee sun nu shaagalu daran inni akiraa kun nu shaagaluun isaa bareedaa. Nu shaagaluun isaa bareedaa. Akkuma asitti isinitti owwu kana wanni waa isinitti himamu owwa qabrii jalaa ba'u. Gaafa asitti gartee sitti owwu, as keessa taa'u sitti ulfaatu, owwa kanaa olii wayiitu jira, adaaba qabrii ka jedhamu. Isa jalaa bahiidha. Isa jalaa baanuudha. Wanni walitti dubbannu akeekkadhaa. Owwa kanaa oliitu na eeggatu jira, isa jalaa akkam bahuu fi wanni waan natti dubbatamuutti jiruuf jechuu hubadhaa. Maarree اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم جاء رسول ربي صلى الله عليه وسلم فيما رواه مسلم من حديث ابن عباس. يا ربي أن siin tikfama عذاب جهنم irraa, akkasuma عذاب قبر irraa, akkasuma fitnaa dajjaalirraa. Dajjaal jedhanii akka amma addunyaan nama jal'isuutti jirtu kana daran kan nama jal'isu jira. Amma duniyaadhaa jecha namni jallatutti jira. Tan daran akkasuma fitnaa jiruurraahi. Fitnaa jiruu tana maxarrashaarra godhe rasuulli rabbi du'aa'ii keessatti. Fitnaa jiruu tanarraas yaa rabbi, cinqii biyya duniyaa tanarraas yaa rabbi najaa nu baasi. Irra ol aanaatti fitnaan jabaan ka jahannam, eeganaa ka qabrii, eeganaa ka dajjaal, eeganaa ka duniyaati. Biyya duniyaa irratti nama mudatu kana. Kanaaf hogga gartee gaa kanuma silaa xaharannuu, yaa rabbi fitnaa jahannamii fi kan qabrii jala, kan dajjaal jala, akkasuma fitnaa biyya duniyaa kana jala yaa rabbi najaana baasi jennee du'aa'ii godhuu nu barbaada. Akka nuti qaamaa qalbiin tartiiba duniyaa kana keessa gallee miti. Qooda aakhiraanu akkami jechuu, gurra keessanis aakhiraadhaa qooda, yeroo keessanis aakhiraadhaa qooda, jireenya keessan kanarra aakhiraadhaa qooda qooda. Guutuu guutuu yeroo keessanii duniyaadhaa godhuun barbaadina. Guutuu guutuu jireenya keessanii, qaama keessanii, sammuu keessanii laa. Guyyaa keessa, torban keessa. Halkan irraa guyyaa irraa qoodaafi yeroo keessan. Qaama keessanis akkuma duniyaadhaa qooddan salaata, ibaadaa garaa garaatti qooda. Akkasitti najaa baatan waan ta'eef nizaama Rabbiin nuun jeen, seera Rabbiin nuun jeen deemuuf akkasitti gartee haa qophoofnu jechuun if yaadachiisa, isin yaadachiisa. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا خرج من الخلاء غفران Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam hoggaa mana sagaraa seenee achii bahu du'aa'ii tokko kan Rabbiin kadhatu qaba. Maal inni sun? Ghufraanaka jecha tana qofa jaa Nabii Rabbii. Ghufraanaka jechuun yaa Rabbi naa araarami jechuudha. Maal jechuudha? Maaliif akkana jaa yoo jette Rabbiin nyaataa dhugaatii kana si nyaachisee si obaasee Cinqii tokko malee gaafa sagaraa fincaan sirraa baasu akeekkadhu. Ani yaa Rabbi akka si shakkaruun narraa barbaachisuun sin galatoonfanne. Rabbi akka narraa feetu ati narraan arganne. An ammoo kunoo akkam fedhuun ta'uutti jira. Nagaanis seene nagaan bahe. Ni'imaa guddaadha. Yaa Rabbii kiyya ani akka gaariitti waan sin galata siin galchiniif akka gaariitti galata sii galchuu dhabuun kiyya badiidha. Rabbii kiyya naa araarami jechuudhaafi nabiin Rabbii hoggaa mana sagaraa irraa bahu ghufraana yaa Rabbi naa araarami je'a. Nutis hadiisa kana hubannee hogga seennu bismillaah Allahumma inni a'uudhu bika min al-khubuthi wal khabaa'ith jettanii seentu. San boodaan hogga gad taa'an nizaama qabu. Qiblaatti garangalamu. Sagaraadhaa hogguu taa'amu akeekkadhaa. Fincaan hogguu fincaanamu. Namni mu'minaa bar kallattii ilaalee fincaana. Fincaan hogguu fincaanan jihaa qiblaatti garangalamu haraami dhorgamaan. Sharriquu aw garribu yookaan kara bahaa yookaan kara seensaatti garagalamu. Malee hogga fincaan fincaantu qiblaatti gara sin galtu duydallee sin galtu. Duyda qiblaatti garagalanii akkanatti garagalanii fincaanuunis dhorgama. Fuulaan qiblaatti garagaluunis dhorgama. Karritti garagalan kara lama qofa. Tokko bahatti, tokko seensatti. Jarjar. Eega gartee haala saniin gatteessee fincaantee hogguu gatteessu akkam jenna Bismillah Allahumma inni a'uudhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Bar jireenya keessan santu barakata. Dalagaa keessan santu barakata. Jiruu namaaf bareeda hogga zikrii jedha. Hayaanni muslimaa hundi islaamummaa jechuun akkana gaa. Du'aa'ii of keessaa qaba. Kuni du'aa'ii ta'a. Jireenyi muslimaa kuni akkanatti zikrii of keessaa qaba. Akka kan jara kaaniitii miti. Keenya bareedaadha. Biyyuma duniyaa irratti rahaa qaba. Gaafa ati gartee tartiiba kanaan deemtu xahaaraa kee eeggatu maleekaa rabbi sitti saahiba. Yoo ati xahaaraa eeggatuu baatte shayxaana sitti saahiba. Namni xahaaraa eeggatu saahibni isaa maleekaa. Namni xahaaraan eegganne dhiiras haa ta'u dubartiin saahibni kee shayxaana. Hogga gaa haajaa isaa fixatee hoo ghufraan mana sagaraatii hogguu bahu namni muslimaa miila mirgaatiin dura gadi baha. Hogga gadoo bahu mirgaan gadi baati. Hogga seenu bitaa dura ol naqa. Asaabonni nabii rabbi akka nabiin rabbi akka haati ilmoo waa barsiiftutti nabiin rabbi nu ashaabota gurguddaa kana waa barsiisa jira. Akka haati yookaan akka abbaan ilmoo ifii waa barsiisutti hatta alkhiraa hamma sagaraa ga'us akka haati ilmoo ifii pooppoorra akkanatti taa'e miciyoo mucaa akkanatti taa'e jettee akkaataa daa'ima kana sagaraa itti teessisan akka haati daa'imman barsiiftu nabiin rabbii innaayii akkaataa kanallee nu barsiisaa. Kana hadiisni rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam hogga gadi baanu ghufraan yaa rabbi naa araara jennee miila mirgaatiin gadoo baana ati qulqulleeffattee baate maasha Allah haala kanaan namni muslimaa jiraata haala kanaan azaaba qabrii jalaa bahuufillee akka najaa bahuuf barbaada kanaaf waan dhageessan itti fayyadamaa walii himaa warraayis ilmaanis barsiifadhaa akka Rabbiin je'een jiraadhaadhaa jechuun isin yaadachiisee ifillee yaadachiisuu barbaada. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.